بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleen keenya, viidiyoo gabaabaa kana keessattiin dhaamsa isinii dabarsuu fedha. Ramadaanni dhihaate, warra gartee egaa khayriidhaan lafaa fuudhu Rabbiin waa godhu. Warra gartee nagayaan lafaa fuudhu, warri gartee biyya keenyaalleen haala khayriidhaan gartee warra lafaa fuudhan, isaanii gartee nagaya qaban, isaanii gartee bilisummaa qaban, isaanii mirgi isaanii eegame Rabbi haa godhuu. Fi itti aansee immoo inni dubbachuu fedhu waa'ee gartee soomana kana duratti gartee warri single tee taa'u, warra kophaa taa'u, maaliif gartee Ramadaana duratti eega Rabbii mijjeessee fuudhuu dhaban jechuudha. Waa'ee fuudhaa fi heerumaa jechuudha. Akkanatti taa'uun maal godhaaf? Gariin namaa shuruuxa guddataa, dhalaa dheertuu, mormisii dheertuudha, diimtuu ta'uu qabdii, gabbattuu ta'uu qabdii. Shuruuxni isaa gartee waan dhaluma lakkaawaa jechuudha. Wanni kun gaarii mi? Soomana kana keessaas ati gartee hoteelatti gartee furuun kee ikonomii keetillee dha'uudha. Bultii gartee qabattee yoo manatti gartee irra furtee irra sii khayriidha. Bultii gartee qabattee yoo manatti gartee furtee irra sii khayriidha jechuudha. Maaliif gartee ati alatti gartee soomanuu feetaa jechuudha? Alatti soomanuun maal sii godha? Ergamaan Goytaa maal jaa? تنكح المرأة لأربع. Ergamaan Goytaa عليه الصلاة والسلام dhalaa gaa afurii fuudhanii namoonni beeytanii: لمالها, horii isiin laala, gariin ija babaasee horii laala; ولجمالها, kanaa heddummaate amma bareedina barbaadaa jechuu, diimtuu ta'uu qabdii, mormisii dheeraa ta'uu qabdii, ijji gubbaa tetteessuu qabdii, gurraattii ta'uu hin qabduu. Bas ni jiraami, kanumatti umrii isaa fixaa jechuu. Osoo hin fuune umriin isaa deemti. Hiriyyaan isaa bultii dhaabanii jiruu gaarii keessa jiran, inni taa'eetuma kana lakkaawaa. Warri North America keessa jirtan isiniin gorsa, obboleeyyan keenya, lafaa kaa gartee amma osoo Ramadaannin seenne tadiin qabdu fuudha. لمالها jaa, horii isii ilaalee seenaa, horii hojii dhukkaawa. ولجمالها, kaan akka yaada ilma namaatti bareedina isii ilaalee deema, dhukkee isa gooti. ولنسبها, kaan gosa je'ee seenaa, ni dhukkaawa, kunis bishaan dhugeet ta'a. ولدينها jee Rasuulli Rabbi, ergamaan Goytaadha, diinsiiti jee fuudha jee. فاظفر بذات الدين, akka gartee atilleen diin milkootu toyii jee jechuu. Kanaaf ulamaa'iin jecha boodaa kana, himata gartee boodaa kanarratti waan jaanii jira. من تزوج, amma Rasuulli maal jee? يعني ولدينها jee, diinaaf jaanii fuudhanii. فاظفر بذات الدين jee, akka milkootu ta'ii jee, diinii duniyatti jechuu, jannatatti illee, qabrii keessatti illee. Maaliif? Kanaaf ulamaa'iin ajaa'iba maal jee tokko: من تزوج امرأة لإيمانها, iimaana isiitiif jee namni fuudhe, أورثه الله بركتها, barakaa sii Rabbiin dhaalchisaa jee. Barakaa ilmaaniidha jechuu, barakaa gartee dalagaadha, barakaa gartee jiru jireenya, barakaa dalagaadha, barakaa yeroodha, waa hedduu Rabbiin godhaaf jee. من تزوج امرأة لدينها أو لأخلاقها, takka haala amala sii bareedaaf, isii iimaana qaba, تقوم الليل, halkan dhaabbatti, guyyaan soomanti, halkan dhaabbatti, guyyaa soomanti, maasha Allah, itti nafne, namni kana harkate jaan, أورثه الله بركتها, barakaa isii gartee isii dhaalchisaa jaan. Laala obboleen keenya, baraka dhaalta, ilmaan barakaa qabdu dhaltaa jechuu. Biyya kana keessatti ilmaan kee ilmaan akka gartee fakkeenyaaf akka Doktor Zaakir sii ta'an, Ingiliiziin, Arabiidha, warra waan akkanaa dhalan. Bakka biraan maal jaan isaan? ومن تزوج امرأة. Lijamaalihaa jaan, bareedinni si barbaada, diimtuu ta'uu qabdi, mormi isii dheeraa ta'uu qabdi, ijji isii gartee akkana ta'uu qabdi. Shuruuxni isaa, sharxiin isaa jechuudha. Wanni inni lafa kaa'e dhalaan akka isii sana as keessa hin jirtu jechuudha. Ijji gubbaa jirti ja'a, mormi dheeraa ta'uu qabdi ja'a, diimtuu ta'uu qabdi ja'a, gurraattiin ta'in ja'a, gabaabduun ta'in ja'a, dheertuun ta'in. Tana duuba Rabbiin as keessatti uumeen jirtu tan barbaadda. Akhi, umriin tee deemte osoo waan kana lakka'utu, osoo waan kana lakka'utu umriin kee deemte. Hiriyyaan kee hundi gartee fuudhanii ilmaan qaban, bultii qaban, alaamana qaban, makiinaa qaban, waa meeqa qaban, gammachuu qaban. Amma ati kunoo jiruu tee amma soomana kanallee kunoo uteela soomanuuf deemtaa jechuudha. Uteela soomanuuf deemta. Namni guutuu taraawii harraa gara manaa deema, ati immoo gara uteelaa deemtaa jechuudha. Maallaqni kee uteelli dhukkee sirraa kaase. Waan silaa uteelatti baatii baasu san baatii 6 nyaatta. Raashina gubittee mana keessa. Baatii 6 nyaattaa jechuudha. Ikoonomiin dhoomte osoo dhalaa filtu, osoo dhalaa filtu ikoonomiin dhoomte jechuudha. ومن تزوج امرأة لجمالها جانسان علماء نقول خنا رد أورثه الله قبحها. Namni gartee bareedinuma qofaaf deemu jee ulamaa'in jecha rasuulaa san kabajanii kungaa jecha ulamaa'ii fi beeytee أورثه الله قبحها, fokkina siinuma dhaalta jaan jechuu. Tanuma Rabbiin karkarroo si godhuuf ta'a. Duraan diimtuu bareedduu, rifeensi kunoo duudarra ciisaa, ijji gubbaa tetteeysii, rifeensi luucaa kunoo duudarra taa'a kayettu kanumaatu wallaahi Rabbiin karkarroo si godhaa jechuu. Tokko akkana fuudhee, diimtuu takka osoo Naayiroobii jiru diimtuu fuudhee, ka akka ammaan dubbadhuu kana. Akkami jirtaan jeen, aboo mixaadarraan taa'u jira jee, qibaaba mana furnoo keessaan galu jira naan jee. Laal mee diiminnisi, mee bareedinnisi eessa jira? Maal haasa'u jirta ati? Akhi, aboo akkami jirta gaa, bultiin akkami jennaan, wallaahi afaan isaatiin naa jee, mana daabboo keessaan jira jee, oo'inarraa mana daabboo keessaan jira jee. Ifirraa yaqiin jeen gaaree musiibaa si duraanis filate qibaabarra taa'u jira. Nama gartee qaama qullaa qibaabarra taa'u jechuudha. Gartee qibaaba, gartee mixaada, gartee qibaabarra taa'u, qaama qullaa akkasitti xabbasamu jira jechuudha. Rasuulli waan sii jee maaliif karaa irraa qaartaati? ومن تزوج امرأة لمالها jaan, horii si ilaalee kaseenu kunis horii qabdi, inkamni sii guddaadha, dalagaa guddoo qabdi, dahabni sii waan biraati kajee seenu kuni أورثه الله فقرها, dhukkee dhuguuf teessan jechuudha. Horiin san bakka kana bu'een agartu. Barakaa Rabbi keessaa fuudhe jechuudha. Osoo afran san waliin qabaatte bareedduudha, akka amma Khadiija warri Rasuula عليه الصلاة والسلام afranuu ni qabdi. Bareedina qabdi, horii qabdi, gosa guddoodha, imaana qabdi. Ta akkanaa yoo argamte maashaa Allah. Ammoo akkuma Sheekh Umar yeroo hunda dubbatutti أمر ثانوي, second stepiidha. Stepiin duraa wanni ilaaltu Rasuulli siin jee. Stepiin duraa maali? Diina siiti. Diina sii ilaali seeni malee jamaalli bareedinni second, يعني أمر ثانوي, akka Sheekh Umar jedhu أمر ثانوي, waan amrii lammaffaadha. Gosti siilleen amrii lammaffaadha. Qabeenyi siilleen amrii lammaffaadha. Amriin duraa utubaan manaa maali jennaan diinihaa, diina siiti. Maaliif diina siitiif hin barbaanne ati? Maaliif zalaalam uteelatti maallaqa baasta? Kun osoo mataa dhaabdee olii gad deemtu Ramadaannis seenee jechuudha. Maan fuune? Dardarri Ameerikaa keessa jirtan maan fuune? Dardarri gartee Kanadaa keessa jirtan maan fuune? Dhalaan hin jirtu. Gariin namaa intala dubraa ta gartee qalaw qalaw jechuurra sayyibaa heerumtee baateetu irra caala. Maaliif? Sayyibaan bultiidha. Aboo tana fuudhi. Sayyibaadhaa heerumtee baate. Sa sharxiin isaan dhumtu. Tana fuudhi. Mormi sii gartee gabaabaadha. Tana fuudhi, gabaabduudha. Tunoo gurraatti, tunoo magaala. Tamtu sii ta'a. Mee fakkeenyaaf wayiin si gaafadhaa. Obboleettiin ta'e yoo sayyibaa taatee, beeki Rabbiin galata namaa galcha. Obboleettiin ta'e yoo fakkeenyaaf sayyibaa taatee manatti sii ol deebite, namni gartee dhufee kadhatee bara keessan dhufee bara heerumtee baate gujaanii, lakki ani gartee heerumtee baate hin fadhu jaanii yoo biraa deeman si gammachiisa. Akkasuma obboleettiin namaatis beekee ta sayyibaa taatee, Rasuulli dubra Aayishaa qofa fuudhe. Saddeet maali? Saddeet maali? Sayyibaa warra heerumee bahee jechuudha. Khadiijaa irraa fuudhi, warra gartee bultii harkee bahee jechuudha. Akka reefu siin jee utubaan duraa wanni ilaalan, stepiin duraa diina. San booda yoo jamaala qabaattees bareeda. Soosheelii maal haasawa? Bareedina ilaalinaa nuun ja'a. Maallaqa isii ilaalina nun ja'a. Eenyu siin ja'a akkana? Namni akkana siin jee hin jiru. Dura step ilaali. Yoo bareedina qofa ilaaltee diin hin qabaanne, kasaarti ati. Yoo gartee diin qabaattee gartee maali, bareedina qabaattee, maali, bareedina qabaattee yoo diin hin qabaanne, ati kasaarte. Yoo micoon tun horii qabdi, diin hin qabaanne, ati kasaarte. Amma gaaf tokko Walmart anaa fi Nawii waliin deemu jira. Mucaa tokko caalima keenyaaniin arkeeni, caalima yuunivarsiitii irraa ba'e ka Islaamaa. Intalti isaa amata 8 kan inni taati qulla deemti. Bakka maallaqa kafaluu walitti dhufne jechuudha. Maali, micoon teemaa akkana deemta? Nama caalimaa mi qaanyiin beetu hin jeen. Koflee jaartiin bira dhaabbatti waan daan jee, harki tokko homaa godhuu hin danda'u naan jee. Jaartiin isaanii bareeddi. Maal halkanii ilaalan jedhan hin laallee, jaartiin numa bareeddi. Harki tokko homaa godhuu hin danda'u naan jee. An kophaa kiyya miciyoo tana hijaabaan guddisuu hin danda'u naan jee. Laal. Bareedina seeneen laale. Asitti biyya kana faa keessatti maal haasa'u jirta ati, akhi? Wanni ati shuruuxni ati lakkawtu kun hin dhumu. Diimtuu ta'uu qabdi. Rifeensi duuda siirra ciisuu qaba. Dheertuu ta'uu qabdi. Ijji sii gubbaa ta'uu qabda. Huural ceyni moo maal haasa'u ta'an naan galle gaayii asirratti hin gabaabbadha. Waa'ee fuudhaa fi heerumaa kana insha Allah itti deebina. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.